dammaqi Oromoo eessa akka jirtu dhaabadhu uflaali adeemsa siyaasaa qoor-qalbiin madaali daandii sirriif dabaa addaan baasuuf yaali ni falmatte malee mirga keen argannee bu'aa qabsoo keetii fudhatteen hammannee afaaniin si sobu abdii sitti tuulee garaa jalaan ammoo siif qopheessu ulee naatoota akka malee rasaasaan si waaduu ufiif si ajjeesee ufumaaf siif aaduu afaan kee dubbataa akka diinan jenne xuuxee si liqibsa osoo ati hin beeyne yoo inni si xuuxu ati dhungoo seeta na jaalata jettee abdiin jala ceeta hin sobamte malee inni garuu diina gubbaan si fakkaatee kolfaa si ciniina guyyaa siin firoom halkan ammoo si dheessaa diina wajjiin ta'ee boollasiif qopheessaa liqibsee si darba akkati beeynetti akkati dhalootaaf seenaa hin kennetti fira keessitti bitaa akka ofii wal nyaattuuf xiinsammuu si tuqaa akkati maraattuuf Oromoo dammaqi dubbiin jabaateera firri diina ta'ee reeffa kee tuuleera sirna harka muraa sirratti leellisu warra harma mure sirratti eebbisu afaan kee haalanii seenaa kee balleessu sheekoodha jedhanii dhugaa kee dhaadessu yeroon geettee jirti obsi daangaa darbe abbaan ilmoo isaa achi buutee dhabe firuufiif ajjeesee tasa jedhee labsaa osoo ijaan gartuu dhugaa tantee dabsaa isa akkanaa kana qabsuu harka keettee san jettee yoo marattee jettee osoo achi ceelisaan irraa sigatu jarri seenaan beekan warra seenaa hatu fakkaatee jiraachuuf fira diina godha sabaaf akka yaanni harma diinaa hodha aadaa keenya gatee sirna ormaa faarsa sirna gadaa Oromoo jiraachutu aarsa yoo si bira dhufu gootota kee faarsa garuu masaraa keessa sirna nafxii raabsa akkatti waldhabde ganamaaf galgalli gatii fudhataa jira misoome wanjalli yakkamaan faarfamee siidaan dhaabbataa fi isa dhugaaf falmu galtuudha jedhamee maqaan baafamaafi dharri dhugaa moohee dhugaan qancareera warri harka dhiigaa aangoof muudameera gantoota faarsanii gootota abaaru Oromoo dammaqi maaliif falli jiru wanti ati falmatteef hundaa gataniiru madaa kee tuquudhaaf siidaa dhaabbaniiru walqixxummaa sabaa balleessuuf dhama'u mirga saba tokkoo mirqaanaaf qama'u keessattuu Oromoo si'i kamiidhame situ julmaan falmee qilantootti hidhamee falmii ati gooteen biyyi tasgabbaa'e hiyyeessa xiyyiteen addunyaan dhaga'e gatiin ati goote ammas bilaash ta'e ammas si ajjeesu eenyummaa kee haalu gatii dhabsiisuudhaaf xurii sitti faalu isa ammaa kanas afaan kee dubbata jala hin ciisinii mirga kee falmadhu falmii hin dhiisinii guyyaa si ajjeesu reeffa kee guyyaan si ajjeesee reeffa kee gataara wayyaaneedha jedhee sitti taphataara akkati wayyaanee jibbitu waan beekuuf daandii sitti tolchee dhokatee si jeeku amma wayyaanee miti kareeffa kee tuulu warra sirna nafxanyaa yaabbateetiin guulu warra afaan kee beeku warra siin yaamamu warra dhiiga keetiin ol ba'ee faarfamu aangoo reereffachuuf dhiiga kee dhugaara biddilibsii diinaa uffatee mugaara dammaqi Oromoo horaa bulaa barreessaan walaloo gola seenaa Oromooti.